Paagumee fi iccitii guyyoota kanneen keessa jiru. Paagumee jiini jedhu kun eessaa dhufe? Akkamiin ji'a biyya keenyaa keessatti makameetiin ji'a 13ffaa jedhamee lakkaa'amuu danda'e laata? Waan jedhumee iccitii jiru inshaallah wajjin ilaallaa hamma xumuraatti sirriitti dhaggeeffadhaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paagumeen kun maali? Paagumee jechi jedhu jecha afaan Giriikiiti. Jechichi jecha maal jedhurraa dhufe? Ipaagoo meenoo'i ka jedhurraa dhufe. Hiikkaan isaas maal jechuudha? Kan dabalame jechuudha. Yookaan kan dabalameetiin waan tokko keessatti dhufee jechuudha. Hayyootni gariin jecha kana ji'a kana maal jedhaniitiin isa waamu? Manzilas days jedhaniitiin isa waamu. Guyyoota ji'a hin qabne jechuudha. Ji'a of danda'a ji'a mataa isaa guyyoota hin qabne jedhaniitiin waamu. Jiini kun akkuma beekamu akkuma jechichi illee himatu maalidha? Ji'a 12 irratti ji'a dabalameetiin dhufeedha malee jira dura jiruu miti. Jiini kun ji'a hagayyaatii fi ji'a fulbaanaa jidduutti ji'a argamudha akka lakkoofsa biyya keenyaatitti. Akkuma beekamu lakkoofsi biyya keenyaa akkaataan irraa deemu barsiisa amantii ortodoksii irratti waan ta'eef Paagumeen bara Luqaas guyyaa 6, bara Maatiyoos, bara Maarqoosiitii fi bara Yohaannis immoo guyyoota 5 jedhamaniitiin amanamanii lakkaa'amu. Kanaaf barnoonni kun yaadni kun yaada amantii ortodoksiitiin wal qabatu jechuudha. Eessaa dhufanii? Barsiisni guyyoota kanaa eessaa dhufe? Jalqaba afaan Ingiliffaatiin Paagumee jechi jedhu kun jecha lamaan beekama. Tokkoffaan intercalary months fi lammaffaan ammoo ipaagomenal days jedhamaniitiin beekamu. Guyyootni kun lakkoofsa yookaan ammoo kaalandarii 3 keessatti argamu. Tokkoffaan Egyptian yookaan kan warra Gibsii, warra Masrii, lammaffaan kan Kooptikii Ortodoksii, sadaffaan ammoo kan Itoophiyaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti argamu. Common year yookaan ammoo baroota amma jenne sanniin sadan keessatti guyyaa 5 ta'u. Leap year guyyoota jedhaman yookaan ammoo bara Luqaasii keessatti ammoo guyyoota 6 jedhamaniitiin amanamuu jechuudha. Oriijinii isaallee akkuma amma ilaallee dabarsine kana eessaa dhufan? Guyyoonni kunniin eessaa dhufanii? Akkamitti dhufuu danda'an? Akkamitti dabalamuu danda'an? Akkuma beekamu guyyootni Paagumee kun guyyoota Rabbiin biraa dabalamanii miti. Guyyootni kun guyyoota Rabbiin biraa dabalaman osoo hin taane guyyoota namni dabalaniitiin kana keessatti makaniidha jechuudha. Ragaa kanaa waan agarsiisu inshaallah isiniif hima. Guyyootni Paagumee kunniin fara'oonota warra Masrii yookaan warra Gibsii biratti guyyoota maalii jedhamanii beekamu? The most dangerous days jedhamaniitiin beekamu yookaan guyyoota rakkinaa yookaan guyyoota hammeenyaa, guyyoota rakkoon garagaraa keessa baay'atu, guyyoota miidhaan garagaraa keessa baay'atu jedhaniitiin amanu. Sanirraa korrojameetiin biyya keenya keessatti illee akkas jedhamee amanama. Akkas jedhamee yaadamallee sanirraa kaka'e rakkooleen garagaraallee namoonni garagaraa falfala garagaraa dalagaatiin karaa irratti darbu, lukkuu qalanii fa'a karaa irratti darbu, wantoota akkanaa kanneen wanti raawwataniif eessaa fidaniiti warroota Gibsii yookaan warroota Masrii fara'oonota duraanii irraa korrojaniiti jechuudha. Akkasuma guyyootni Paagumee 5 kunniin guyyoota waaqni 5 armaan gaditti ani isin ibsu kunniin keessa dhalatan jedhamaniitiin amanamanidha. Waaqni kunniinis guyyaa jalqabaa keessa waaqota warra Masrii duraaniiti. Warri Masrii duraanii, warri fara'oonota duraanii waaqota kanneen waaqeffataa turanii waaqotan kanniintu keessa dhalatee jedhanii guyyoota kanneen ija addaatiin ilaalanii kabaju. Biyyi keenyallee guyyoota kanneen akka addaati ilaalanii wanti kabajaniif akka addaati wanti ilaalaniif kanarraa korrojaniiti jechuudha. Wanti kun ammoo amantii Islaamaa keessatti ija akkamiitiin akka ilaalamu namni Muslimaa hundi ni beeka. Shirkiidha jechuudha. Guyyaa jalqabaa Osiriis ka jedhamutu keessa dhalate, waaqa Osiriis jedhamu. Guyyaa itti aanu guyyaa lammaffaa ammoo Hooras ka jedhamu keessa dhalate. Guyyaa sadaffaa ammoo waaqa Seet jedhamu keessa dhalate. Guyyaa afuraffaa Isiisii keessa dhalate. Guyyaa shanaffaa immoo Neeftiisii keessa dhalate jechuudha. Yaadni kun yaada shirkii wal qabatu, yaada kufriidhaan wal qabatu kan fara'oononni duraanii raawwataa turan warroonni amantii ortodoksiidha isaanirraa korrojanii isaanirraa hordofanii amantii isaanii san islaamummaa biyya keenya keessa seensisaniitiin kan isaan uummata keenya keessa fidanidha malee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa barsiisellee miti. Guyyoota Rabbi dabaleetiin ji'a Rabbi dabaleellee kennee miti. Rabbiin maal akka jedhu inshaallah aya amma dubbannu kana keessa wajjin ilaalla. Rabbiin waan kana keessa maal jedha? Rabbiin maal jedha? Suuraa Tawbaa keessatti
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. ربي سبحانه وتعالى وياسم يفدتي كتاب إسالة والمحفوظ جرميك بيكم كتاب ربي سبحانه وتعالى وعند كيسب الرئيسي وانا الدنيا كان كيسة تأهجرو كان هند وانت هندك كتابة كيسب الرئيفمي جرو لوال محفوظ جرمي بيكما كتابة سان كيستي لكوف سجيئة نبيرت ربي ميكا جرا كل ألما جرا جيني ربي مبيرت بيكم كل ألما جيئة أتشين على جرو جيئة كل ألما على جيني جرو جيني برو فراتما ينقبو جيشو جيني كل أسدفان جيئة بأبومي جرميتين دبل ميكون جيئة ربي مبيرت فراتما قبومي تيجيشو جيئة نمني برسيس أمانتي غرغرا كشيطان غرغرا شركي غرغرا جيلا ديميتين سينسي سيل أمالي كفرعونوني دوراني waaqonni isaanii ka isaan tolchaniitiin sagadaniif ka isaan salaataniif ka isaan sodaatan waaqonni tolfamoon guyyaa isaan dhalatan jedhamaniitiin ija addaatiin ilaalamanii kabajamaa turan malee jiini rabbiin biratti beekamu 12 qofaa jechuu kana beekneetiin namni muslimaa waan kanarraa fagaatuu qabna. Ayyaana waggaa wanti jedhamu kunoo maali? Guyyoota Paagumee kanneen booda isa sababeeffatameetiin ayyaanni kabajamu ayyaanni waggaa ka jedhamu kunoo maali? Ayyaanni waggaa kabajamu kun illee kanaan wal qabata. Kanumarratti ka hundaa'uudha jechuudha. Akkuma beekamaa ta'e kaalendariin Itiyoophiyaatii fi kaalendariin Eritiraadha. Mana barsiisa mana amantii Ortodoks Tawaahidoo irratti hundaa'eetiin kan lakkaa'uudha. Waan an jedhu kana ragaa insaayikiloopiidiyaa keessa seentaniitiin ilaaluu dandeessanii akkana jedha. Barsiisni kun ammoo barsiisa amantaa Islaamaatiin wal faalleessuudha. Barsiisni amantaan Ortodoks Tawaahidoo barsiiftu kun kaisiin fara'oonota duraanii warra Gibxii warra Misrii irraa fuuteetiin biyya keenya keessa seensifte kun barsiisa amantii Islaamaatiin wal faalleessuudha jechuudha. Kanaaf Islaamummaa keessatti ayyaana waggaa jedhamee wanti kabajamu hin jiru. Bara Luqaasii irraa bara Yohaannisiitti baane, bara Maatiyoosii irraa bara Luqaasiitti baane, bara Maaliitti baane, bara Yohaannis, bara Maarqos, bara Luqaas, bara Maatiyoos wanti akkana jedhu amantii Islaamaa keessa hin jiru. Bara Maatiyoos, bara Maalii ka jedhu hin jiru jechuudha. Kanaaf ayyaanni kunillee ayyaana amantii Islaamaa laallatu miti. Guyyoonni kunniin illee kan dabalamaniif Gibxoota duraanii yookaan fara'oonota duraanii irraa kan korrojameedha malee guyyoota Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dabaleetiin ji'a Rabbiin kabajaa jedheetiin ilma namaatiif kennee miti jechuudha. Dhugaa kana hubatuu qabnaa, waan kana beekuu qabnaa. Guyyoonni kun guyyoota kijibaan ilmi namaa dabalee ta'uu beekneetiin ija addaatiin ilaaluu hin qabnu. Waan amantii kennallee bakka bu'uu hin qabu. Kana hubatuu qabnaa. Beekumsa kana Rabbiin nama hubatu haa taasisu. Barnoota diinii barnoota dabalataa baratuudhaaf kallattiilee sadan armaan gadii kanneen hordofuu dandeessanii yeroo gaarii isiniif haa ta'u nagaan naaf tura.